بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أهدى وأخير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيه إلى يوم الدين أما بعد قال الشيخ رحمه الله: القاعدة الثانية أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة، فدليل القربة قوله تعالى: (ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زُلفًا) الآية ayyoo wal'aqaa wal'aqaawaat oombal higiinsummaa losanuun shirki kee maal adaganyuu kubbeekin shirka ayi luchiin isiin gaasa kala'iin gadaa jikwas mo'naam ka shirka akkam lucha laakiin soor-shoowwi qosa kala'aa akkuma kaali'iins ku shirki mad'ee mad'eehiku isa qosa kala mo'naa hinuu ka soor-shoowwiin dhuteekam mo'naa hingaan kabala mo'noomuuk. Laɣmanii Nabiyyuu Amaniini: Diinan Isilaam bi'iin soo mo'ooyitam! Nabiyyuu Nabiyyuu Awwaan of Mu'umminuwwaan hundi ichuun bi'iin soo mo'ooyitaa kiilaa Nabiyyuu Qassamtiin Diinan Isilaam Qassamtiin kiilloo Amaniinii Nabiyyuun waas ubhaanaa ho'itaa alaa ka'isi yaamukuu jawwittaa ho'ittitti ati himtaa kalaa kale yaaqe am! Nabiyyuun Aaleeyyisalaatuuf Qasamatti kun faqaduun kaafiilloo maa yemmuu amuk Waa subhaanahu ta'a iti soohan agi soohan waa qorichaa hundumtuuwwan miseensa yoo amu namoonni kaafiilloo amukidhaan. Cidda waliin ku amanamtu walumaa yudhi khal'u filislaam isliiminna agi sukko yoo inaamu nama haala'a. Kaballoonni kitaabota sanchii ma'aikkama al-qaqidhaa Tutaaniyaa.

kes miinawaa mukaan isli min biiin soo mammaa gubba muma oku kaafiilluu caawwita hoottitee takalaa kalee kamaniin qasameeyyaa waasubhaanahu ta'a fakka-dukki kaafiilluu yamamee amukoo yoo ko ma yamame amuk ma dacaawunaahuun wata wajahnaa illee yihiin yamame amuk ma hin kaawaayii tocho yooluwaa gaazexaam takkaman.

Kee'immaa luusha hamma banxaammuun hiimee bal'aa hundi waan jalban xumuree ta'e nuukii hiimee bal'aa hundi waan jalban xumuree ta'e waa biyyoon biyyooman amantummaa leensii waa kun hin caamoo koo'inaatetti wosha faacati nis banta waan jaliin oodi waa uratii suna lommoota nama damaa koo'inaatetti heeraasittamoo bagaan kaman gaazexeemu kuum waa'ii tochoonni maja dhinooman waa'ii tochoon weenshoom hirman malaayikawwa mulkiin waa ayyoo nis qoocamu kane nis raazzaqamu kane yoo ithuu waa yommuu beeksis koo qoosina lan gin iwta kuman waa biyyuu beeyyu waanuu bikkiin nes wanjalanii kun bikkiin kuman waa koonni siin caamoo koo inaatti tekaman weenshoom muki kamanan sood waa illa genne niin.

نبيو عليه الصلاة والسلام قسم كم يكو كافي اللو وايتو تشو يولو ويش مكوي وايتو تشو يولو مجتنا مكوي كمانن مجتنا موي كمان وين شو موي واكل هنچا منت بغاني يمو من يمو كوسم قصو مرج ويك سغرا وسبحانه وتعالى سورة الزمر الميوب ألا لله الدين الخالص على لكم مشركو عبادا وأنت لين تجبو كيم والذين اتخذوا من دونه أولياء أو وائت وليو ولي أمدكين ما إن وائت يوكن انتكمني وائت يوكن ما إن غير انتكمني ملاك إرمن ما إن اللي لي انتكمني نسم وابي في سي انتكمني اتوان ما مجأني مجتني

كما لم بين فردوان فرد غتوبين فيما هم فيه يختلفون كهنكني كاني باطلون يهما هان انو مو يوما كياتك تكراكرم كوي مؤمنون اسمو كريكرن اسمو ان الناتني وسبحانه وتعالى دول بيدش بالله هند هندشون غتاكيا هن لم بين ان الله لا يهدي

waa subhaana hootaal! igoo kan heewu asi'amanchasi'u imanis kitaabdi lisuudha iddoo isa googu ayi kan iyyuu waa googu yommuu! iddoo juktu sagal kun waa sagarayyamuu! iddoo asi'u asi'amanch ayoo waati asi'amanchoo yoo yama sabu keenu aniin kiddoomarra oomoo kiddoomarra anii kiddoomarra oomoo igroo kukuu jahanna maa subhaana hootaal!

هي ما هي قوله تعالى حنان واسقر مرجيو وسبحانه وتعالى سورة يونس ميك ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ولا ويقولون هؤلاء شف... ويقولون هؤلاء شف... هؤلاء شفعاؤنا عند الله و سبحانه وتعالى نبي يوم من هيمك كافي او جزاك توك بات تيكيلو بيسا قصا كركو ايتو حال شيغا كركو مايو ويعبدون من دون الله و ايتو تشيولو ما لا يضرهم جزم قرمتن ما هم قدامو مو بيلو قدام تنمو بيلو وان ما اسموك و سبحانه وتعالى

ነስ በሽሉ ሽመት በንጦም ነን ነስ ሆጋን መነ ኩመን ኤርመን ዋኢታኮ መነ ወይ በዮን በዮ መነ ኤያን ውብክን መእሰሞክ ነስ ዋእን ለገኔ በንጡም ውሸምትን ዋእ አጡር የማክ የማ እንሄራት ኮጭ መሆ ወ ለምቤንን ለምቤንን አመላጅ እህ መኮ የማ እጡ ሰሞችን ወጨ መኮ ወ ስም ሰማት ወተ አያ ነሽ ይገ አወጭ ኮ

waa ka isin kiduun xakamu yamaatitti waa'itoochi yooluu ishaam kuu yoo mamek waa'itoochi yooluu ammaadhaadham kuu yoo mamek waa'itoochi yooluu seeraasam kuu yoo mamek kuk isiliimin baatuny kuk ta'uhiid gindoohan ta'uhiid taqaaranii isiliimin taqaaranii baatuman baatuu kuu yookaanu kak koosnaa lankaakinaa laa'ubee keenin losisimnii ni segeramuun matma kaaysooniin sood waa inni laggeen waa inni maayyina.

Tawahidha madalosinsuun bira sinoomanii sobaan taawahidhaan daawwallo uumamuu eebiiles soodoo waa illee kennu taa'ummamuu uumame. Taawahidhaan qotxinaa kennaa jannati waan ofi fakkotaan xugira naga mukuu maal maal caawuun uumame hundichaan kan nuun sagwineen sobaan bareedee biroo itti aan'ummay. Dhalli daawwalaa keenyaa sagar maqee simmay iyyuu maqaan yook iyyani maqaan yooki iyyanni baay'ee ni oolmaa maqaan yooki akka mootii sawinaa keenya maqaan suuqii imaan eetoon fi isaanii googo haasisaa koree hawwanoo haa nun eegalee asalaamu alaaykum wa rahmatulahii wa barakaati.